Joya harka fudeda wototaf da gefotota Kenya kun media kesan kanke show sagale kesan torban torbanin tora Facebook YouTube in kanesim brage su sagan ta Gingilchaa ti Gingilchaa Kenya harra marasa sagal tamisa deter rage nye jirra sagan ta guja harra kabate kan zini biate jirinal tichi kesan katalen kesan kun haptamu lamuti kanen saganta kenya farata tan YouTube channel kenya subscribe like share gochun akasumas ergan kenya yo isitol teriota ke sambranga unde gatna sinin jenna haga tumura saganta kenya nuwel intron afira ken yero hundat Total da gefa total Kenya Gingilchaa Kenya marsa sagal tami sadde tafa guja harra furade du fe sponsora gochun kanu cina dabatan gobana and the associate gudda isin gelatefan gorsa sera barbadu dimma sera kaptu mutanno gabbata wogota kuda sagali oli horannen oggas dajajullu gammachun Kenya gudda da gobana and associate bala konkolata bala tiyara imma yakka imma immigrationi imma mati dabalate immota sera kamurat tajajilani kennina wajir kenya ni mummen St. Paul Minnesota da Tesson 2147 University Avenue West Suite 117 St. Paul Minnesota wajir kenya isadame Valentine 15720 Brixham Hill Avenue, Suite 300, Charlotte, North Carolina, 28277 Jurutis Kota, Tajajla Sinif Kenuf Opida, Tajajla Siranut Kenuf, Mamilton Kenya, Ragada, Lakov Civil Villa, 1888 Gobana 5, Yokanamo, 1888 4623625 Gobana and the associate saganta kenya Gingilchaa sagal tami sadde tafa guja ra sponsora gocho kesanif galata ulfina gudda isinif kamna hawasni kenya biya america state fetan magala fetan kesa jiratan gorsa sera barbadan dimma sera yo qabatan gobana and the associate tikala u goda afan kesanin tayajila argat lakobs bilbila gobana and the associate toko sadde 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 gobana 5 yokis toko sadde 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 Afurja alamaso domi jadi demissioning gobana and the associated programi ken kankesho uja dawachu fetan subscribe nugoda like nu lenu pena comment lenu barresa wanargu fetan lenu tima isanifina nagakabada and we would appreciate thank you damo totab de gefotota kenya Gingilchaa kenya sagaltami sadde tafagu yarra furade de fetoton inderbintura torballam mankana kesa ga kuma betan social media kun milleto kon abacha ture okora facebook ke sette ke ekana rankan ke video le addadatuna af ergama ture ba madarbe kanarra wana na se ekana na mota gurguddan shekonni ga fasan nagalate patani namonni na ergun achike sa video to korade debisen age bacha ture abba Gingilchaa na njedani debisani mo qalle chaftamu lamu ga fasan na njiren again she amin ibro yerojel qabati fin age fachutte ke yeroba ye ga malifi amanta ko mite wanta te evi sheekonni maal jedhu jedhee dhaqee dhaggeeffadhu al tokko tokko darbee darbee gaafa soomanni keessa garu manzuma raayyaa namoonni dhaggeeffachaa ture amma shee amiin ibro duraan baay'ee dhaggeeffadhu unuman arga garuu attenshiin itti kennee dhaggeeffadhee hin beeku amma garuu isa isaan namoonni waa'ee kee irraa haasaan naan jireen natti ergan kana banee dhaqxuman dhaggeeffadhu haasaa isaan haasaanii natti miyaa'e maaliif quraana gaafa barsiisanii durigaa hadiisa kana gaafa dhaggeenyu afaan arabaatu waa ture amma garuu shee amiin ibro afaan oromoo qulqulluu bareedduu kanaan fidaniitu nutti himu isa duwwaammoo miti babbareechanii immoo aadaa oromoo keessa fidanii qoosaa mammaaqsa keessa fidanii adiisa gaafa isaan dubbatanii wantichi utuu namni hin beekin keessa namaa gala hiriyaa koo tokkotti ergeennaan hiriyaan koos wauma akkasiitu isa budatu osoo wanta amma deemaa jiru kun salphaatti yeroo gabaabsu gidduutti qabbanaa'u baate waanuman amantaa kana fudhadhunatti fakkaataa jedhe gurbaan shaamiin biroo maalaasaa an jenne ammas borit gaafa banne ibtaanis bantee gaafa dhaggeeffattu afaan oromooti waan sanaa isaan kun sii gala sigaluurraan immoo bareedee mammaaqsaa wajjin waliin makanii nutti bu'u keessa keenya galuutti ka'e jechuudha rabbiin nu gargaare wantichi dafee qabbanaa'e malee silaa
Shada kama chunke nyo lu ture. Anabiriyanko. Yeroba yesi, pastoroni warri cherchi kesa, sagale wakayo lalavani. Sagale wakayo gafa lalavan kosa o jimma maksa o jin, war oromo jin, walkabsi sani gafa samfidani utunja latin kesa na magala. Quran is a kumakarata ajira, ba yena machitola, one in duman, ada o jin tola. Enyumma ke chike satte gafa agartu, afan ke chike satte gafa agartu, ada ke mamaksa ke gafa agartu, wun chichi lap ena mafurata mudanno kanatu numudate, kanat yero hunduma gafa wanti toko kawu, gafa kanamat unfate akka hawasate akka amantiti rakkon toko, kormati toko namat tudufu, kormata sana ke sawan oje tujira. Wanti kun kawunsa namoti bayen akka dekani adisa dekge fatangore. Sheikhon ni mal jedani, ustazon ni mal jedani, olmawai mal jedani, jir enam ni gurrak ense da gefachu tutu mankawu, wanta saan haasa ankana kees, adisa da gefachu tike. Sababi du makanan gorade, anis ergin da gefade bubulera, amma kino sababi khana welcome season, sheikhon ni kenya mal jedani, ustazon ni kenya mal jedani jennetu, isani no tumma da gefannu, adisa ngutam nejir raha, galato maasini njechu rafik, osa isan kosan kesa ubu amini bro, namichi tokko tutuma rafu antuti irra dabarteedhan antuti gaafa seen irra dabartu namichichi iyya qaanquree gallakkiseedhan unuma iyyeedhan gurra qabate uuere maal taateennaan antutatu narra darbeennaan iyyeedhan sirra dabarteettu uumaa iyyiteennaan lakkii darbuusee duwwaa miti gaafa deebitummoo akkanarra hin dhumne deemteetti isa seen deemte duwwaa miti ana asin jira jettee itti machuu kooti gaafa deebitummoo akka karaadhuma silaarra akka seen hin deebiteefin iyye jedhani kanafaan raafaranne nuuf galatoomaa isiniin jechuudhaafi kanaaf rakkoo hundaa keessa qorama dhufu hundaa keessa waan hojjetamutu jira waaqayyoo waan hojjetu qaba wanta dalagamutu jira waan nama barsiisu jira waan nutti himamutu jira waan baay'ee dhageenye waan baay'ee hubanne horaa bulaa isiniin jechuudhaafi. Total the give total Kenya, Gingilchaa Kenya, Sagaltami Sadeta Fa, Lemma Faratimo went to Wolin, Ilalu, Ega Mumichi Minister, Ethiopia, Doctor Abiy Ahmed, Eroder Bedre or Anade Manitroni, a chitti picture at the Danuka and Magar officers and it debi and Niguru. Officer is a debi animo, diaspora millenito of Wamichago and Niguru, diaspora millenito of Amajiki Sagarabia Tigaruk Abajan. Diaspora biyya tigaluudhaaf of jiru kanammoo hoteloonni gurguddaan biyya keenya keessa jiran Itoophiyaa keessa jiran hedduun isaanii qoqqophaa jiru diaspora kana siree qopheessaa jiru dargaggooti baay'een immoo yaaddoo irratti kufneenaan jiran. Hiriyaa koo tokko sanatti bilbilee adaraa rabbii gara miidiyaa keetti darbii ergaa kana naa dabarsiinaan jedhe yaaddoo guddaa irratti kufnee jirraanaan jedhe maaluma taataniin jedheen adaraa diaasporaan gaafa dhufan jedheennaan warri haadha manaa qabdan haadha manaa keessan dhiistaniin dhufina. Warri qeenxeen immoo xiqqoosee turaa kottaa malee. Daasooraa miliyoonii tokkotu dhufaa jira yaani garri fileendoonni keenya huuruu nutti dhiibuu jalqabanii ammuma irraa rifeensa sirreeffachuu meekaappii diddibachuu jalqabanii jiru addaraa rabbii. Daasporaan biyya alaa jirtan warri maatii qabdan haadha manaa keessan dhiistaniin dhufina warri qeenxee taatan immoo maal al tokko wal guurtaniin dhufina xiqqoo turaa kottaa jedhu itti nu himi gudii ta'uu keenyaa naan jedhe riyaanko. Kanaaf daasporaan biyya alaa jirtan dhageessaniitu gatii ijoollee durbaa irratti ol kaasuudhattu miliyoonin tokko yoo biyyatti gale yoo xiqqaate ijoollee durbaa 200,000 faatu eerumee dhufuu danda'a. Kanaaf dargaggoonni keenya biyya keessa jiran yaaddoo irratti kufanii jiru warra dhiiraa duwwaa otoo hin taane warri durbaas wal makaa kottaa warri durbaa biyya alaa jirtan ni jedhaniiru. Artistiin keenya Nasraan Gursum immoo yeroo darbe dhaamsa tokko muummicha ministeera Itoophiyaa Dr. Abiyyiiti viidiyoo wayii waraabdee turte. Viidiyoo kana muummicha ministeeraa biraan naaga'aa jettee viidiyoon kun karaa inbooksii waan nu qaqqabee jiruu fi viidiyoo kana immoo Dr. Abiyyiidhaaf taphachiisuudhaafi akkasumas warri viidiyoo kana ilaaltanii Dr. Abiyyii biraan akka biraan naageessaniif kabajaa guddaan isin gaafattee jirti. Meegama artistii keenya Nasraa Gursum. Ante Itoophiyaa mangist honk ya Itoophiyaa hisb indeed batayyaara wayi pa oroopilaati mataale. Okko Abiyyi ko bataam ko migarmi sawu na okko sawu Abiyyi bataam garramuna. Wallahi lazim. Allum mangistaa
ሰዎች ዓለም ላይ አሉ አብይ ገመዶ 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 የሱን ወሬ ሰምቶ የሱን አሳብ አይቶ ሁሉም ነገር አሁን አብይ እኮ የትማ አገር ላይ ባዶ ወጣ ዱዋ ዜሮ ወጣ አብይ አብይ አሁን والله የኢትዮጵያ ህዝብ ይቅርበሉልኝ ይቅርበሉልኝ ይሄ ላይ ቆይ ተረጋግጄ አወራለሁ የኔ አማርኛን ካላወቃችሁ بس ስሙን بس በኦሮምኛ ተመልሼ በኦሮምኛ አወራለሁ ማለት ነስራ ጉርሱም እዱ ገለቶሚክ ነው ዳምሰ ከሲ ደበር ሲነጅራ ገመዱ ገመዱስ ብራንት ወጣብ ለገፈተተ ከኛ ግንግልቻ ከኛ ሰገልተሚ ሰደ ተፋ ከነና ሞናት ነው ጂኖር ዶቫጀርተን ገለታ ቁልፍነ ጉዳስን ይፍቀምና ዩቲዩብ ቻናል ከኛ ዮ ሰብስክራይቢንግ ሆነ ሰብስክራይቢጎቹን አከሱመስ ኤርጋን ከኛ ዮ ኢሲንቶልተሞ ኢሪዮታ ከሰኒ ራፕሱን ኑጭና ዳበዳስን እንጀነ ግንግልቻ ከኛ ሰገልተሚ ሰደ ተፋ ረቲ ከብራ ወንት ወሊን ኢላሉ ዋይጃለ መሮት ጃለ መሮን ተርበንደርቤ ገረወል ለገዲያ ከሰቲ አሳ ጥቆተ ኮጎዳንትሮኒ አሳን ሳኒኩኒ ኢጆሌ ድርባባ የቱታሬ ኢጆሌ ድርባ ካናንዱረ ፒክቸር ጃለ መሮ ፕሮፋይሊ ጎደቴ ዴማቱርቴቱ አማ ፕሮፋይሊ ረገዲ ቡሰኒ ጅሩ ማልቱ ጠለቴ ጀዴ ወንተ ካነኪ ጀለዴም ንጋፈ ኢላሉ ሐሳ ጃለ መሮን ግዳሚ ከሰታ ሳኒ ኢጆሌ ድርባ ቢየ ፈረንጂ ካነኪ ሰጅረኒ ሞ ደለል ሲዜ ጅረ ሐሳ ጃለ መሮን ሐሳ አንከነኪ ዶ ሳቆ ቀምና አንዶር ሸመረን ኦሮሞ ይሙላት ሀርሚ ሸመረን ኦሮሞ ይሙላት ማላት ነው ለጥሂሞ ቀምና ጀቱ ሰፊት ይጣበ ዲደ ጅራዋንተ ይራዱበቱ ነንቃለሱ ዱባኔ ቆሪጨት በርባደን ዱባኔ ቆሪጨት በርባንደ አባ ለመንቴስ ይነርጉ ጃርስቲ ያሲነርጉ በርሲሳሲ ይነርኩ ወንዱም ቱዶሜራ ዱዴራ ጃሜራ ፈያዴም ነፈካነ መለ ፈያዱኔ ራጀቹ ምርጋኑን ጀደን mirki dir kama ka kabeka sabu ke guddisse ada ke guddisse tu mirki ka walin demu kulla demon kamparanji ti sana iradalte agani jera kobachu ni faranji tu gode sana moman ali be kun sanalle wan sabuta sumodalle kana bi wallala renuti shemran oromo annur se mulachun qabu harmi se mulachun qabu mirga hata uyumale safuq amna safunsun tikfamuk abaje de jalle maron adan kun ada worra faranji ra kana yo pute tiyaro jechunis ada saniti bilbilo jechunis ada saniti wana kasakasi technology de da ojechumo malif ram furanne malif wank ani duwa furata re jo lendruba biya ala kana keza jirani tokotoko tikotara ni juruga jalle marron gara fulo durati debi ken nub jere dum nabdada mali fakka jeran garu isantu beka wantor bandar bekesa waye ufanna ojiwal qabate hasa ame sanabitu debi ken nub amnati fakkata jalle marro galatoma ወጣብ ለገፈቶተ ከኛ ግንግልቻ ከኛ ሰገልተም ይሰደ ተፋ ካንጥሙራ ወንት ወሊን ኢላሉ ዋይ ጉሚ አቦቲ ገዳ ኦሮሞ ጉያለ መንዱራ ወልገይ ጉደተኒ ወልገይ ሳኒ ከነከሰቲ ቀብጢ ሰዲረት ወሊ ገለኒ ገዲ ባአኒ ኑ ለብሰኒ ጅሩ ዋይ አቦቲ ገዳ ከነራ ሐሰው አፍጋፈን ሐረገዱፉ ዋን ሰልጣሚት ወንት ኩን አቦቲ ገዳ ቲፍ ከበጃ ኡልፍነ ጉዳን ቀባ አኩማ ወረ ሲያሳ ረገዲ በኤ ሐሰውቲ አቦቲ ገዳራ ገዲበይ ሐሰው አቦቲ አመንታራ ገዲበይ ሐሰውን ጥቆኑልፋት ሰይረ ጫብሱን በርባዱ አዳ ጫብሱን በርባዱ ሰፉ ኦሮሞ ጫብሱን በርባዱ ወርኩ ወራ ፖለቲካ መቲ አቦቲ ገዳዲ አቦቲ ገዳራ ጋፈናሶ ሐሚሌ እቲን አቦቲ ገዳ ታሳን ቀቡ ገሩ ሐሚሌ እቲን ጫልሱስ ሞንቀቡ ዋን አቦቲ ገዳ ከኘ ጎዳጅረን ቀብጥሌ ሰደንፋ ኢሳን ረትዱበተን ካናው ጅወል ቀብሲዜ አከ ኢልማ ኦሮሞ ተኮቲ ኦቶን ሰፉ ኦሮሞን ጫብሲን ኦሶን አቦቲ ገዳ ካናለ ዲስሪስፔክቲ ኢሳንን ጎዲን ከበጃፍ ኡልፍነ ጉዳን እስኒፍ ቀቡ አቹማው ጅንቴ ገሩ ወንት ጋፊነት ተውቱ ጀራዋይ አቦቲ ገዳ ወጎታን ሰደንደርባን ካና ከሱመቲ እርገ ዶክተር አብይን ገራ አንጎት ዱፈኒ አሲ አካታቲ አቦቲን ገዳ ከኛ ሶቾ አጅረን የሮድ ኢላሉ አልተኮቶኮ ባየነ ቃንፈቺስስ ባየን ሳልፈደስ ዋእቲንጀቹፊ ሰፉን ጫብሳ አዳን ጫብሳ ጀሬን ኦፍቀባ ጫልሱፊ ሞወንት ሳንጎዳ ጅረን ዋምባዬ ዋንጋፊነት ተውቱ ጀራ
gumin abootii gadaa keenya gaafa isaan gadi ba'anii gara miidiyaatti taasa'anii ajjecha yeroo darbe abootii gadaa karrayyuu irratti godhame kana balaaleffachuudhaaf gadi ba'anii dhufan jedheen abdiidhaan eegaa ture. Garuu isaan kanaaf hin dhufne. Garuu isaan waa'ee kanaatiif miti. Abbootiin gadaa hammi kun walitti qabamanii otoo jiranii isaan keessa namni waa'ee isaaniirra sirriitti iyyuu hin dubbatini maqaadhuma dhahanii darbanii abbootii gadaa lama duwwaadha. Abbaa gadaa Booranaaf abbaa gadaa Tuulamaati. Warri kaan maqaa iyyuu hin kaafne. Adaamaa gaggeessineen gamtaan abbootii gadaa Oromiyaa goot kennaa muummee ministeera ilma abbaa gadaa abbaa badhaas nageenya addunyaa looreetii addunyaa ilmi keenya ilmi nu dhalli injifannoo inni galmeessee galeef maqaa gootaa abbichuu abbaa biyyaa abbichuu abbaa malaa jennee goot kennaa maqaatti moggaasnee jirra. Gootiin faarfama akka Booranaa gobaan dhaan beektaa goota. Abiyyiin dhiirgootaan gobaan dhawane. Gobaa malee dhiiraa gobaan dhaanii akka gamtaa abbootii gadaa Oromiyaatti goot keenya abbichuu abbaa biyyaa jennee har'a maqaa isaa moggaamneef jirra. Nu boonsee. Itoophiyaan boonsee Oromiyaan boonsee warra keessa dhalate hin boonse. Kanaaf faarfamuu qaba. Akka biyyaalleetti akka Afrikaalleetti ilma Afrikaan qabdu. Ittiin dhaadachuu mallee bir dhaabbachuu mallee jennee akka abbootii gadaa Oromiyaatti waliigallee jirra. Hedduu galatoomaa abbaa gadaa kuraa jaarsoo. Murtiin kun murtii abbaa gadaa kuraa jaarsoo duwwaa miti. Murtiin kun murtii gumii abbootii gadaa Oromiyaati. Gumiin abbootii gadaa Oromiyaa wal ga'anii Dr. Abiyyiin dirree lolaa ture. Dirree lolaa irraa manatti galee jira. Goota injifatee galee, fixee galee, ajjeesee galee. Goota kanaaf maqaa moggaasna maqaan isaa kana booddee Abiyyii otoo hin taane abbichuu abbaa biyyaa abbaa malaateeran. Maaliif kana gootanii? Maaliif maqaa kana moggaastanii jedhee inaafee yookiis immoo itti aaree sirrii miti seera miti jedhee isaan fuuldura dhaabbachuudhaan miti. Goota keenya maqaa moggaasnaa mootummaan naannoo Oromiyaa akka inni waan tokko nuu qindeessuu fi Dr. Abiyyii akka nuti mul'uuf nuuf eeyyamuu jedhan. Kana gochuu isaaniirraa tokko tokko hin qabu. Kana gochuu isaaniittis hin aarre. Garuu abbootiin gadaa waggaa sadan darbe kana dhiigi Oromoo dhangala'aa jiru. Waggaa sadan darbe kana ilmi Oromoo ajjeefamaa jiru. Waggaa sadan darbe kana qe'een Oromoo burjaaja'aa jiru. Dhiisaa waggaa shan waggaa 25 yoo achi dhiisaa. Bara ilma abbaa gadaatu biyya geggeessaa jiraanuu hin jiran isaan. Kan isaanii wajjin uummata kana geggeessaa ture. Abbaan gadaa karrayyuu torban tokko dura kan rasaasaan ajjeefaman. Namni 40 bakka tokkotti kan ajjeefame. Abbootiin gadaa keenya garuu gadaadhuma Oromootu kana ajaja. Garaa ittiin yommuu sabni keessan ajjeefamu callistanii har'a Dr. Abiyyii badhaasuudhaaf gannuu baatan. Fagoo miti baatii lamman darbe kana keessa dargaggoonni lama Boorana keessatti akka reetti oofamanii rasaasaan dhaqanii addatti nammanii yeroo ajjeefamu gaa viidiyoon gallakkifamee jira. Sanarraa gadi baatanii waan tokko nuun hin jenne. Hirna keessatti namni Oromoo mormirraa citee bakkeetti gatame irbaata waraabessaa ta'e waan tokko nuun hin jenne. Wallagga keessatti mucaa waggaa 17 gabaatti keessatti gadi baafame rasaasii addatti nammee ajjeefame waan tokko nuun hin jenne. Yeroo akka kanatti qe'een Oromoo duguugamaa jiru waan tokko nuun hin jenne. Yeroo Oromoon ajjeefamaa jiru isin abbootiin gadaa keenya waan tokko nuun hin jenne. Yeroo qabsaa'onni keenya mana hidhaa keessa waggaa tokko ol ta'aa jiran waan tokko nuun hin jenne. Yeroo qe'een keenya qe'ee gaddaa ta'aa jiru waan tokko nuun hin jenne. Shanee kanaan duraallee yaamichi goonee fi turre har'aallee karaa nagaatiin akkisiin galtu yaamichi goonee fi jirre yoon ta'in qara nyaabte. Abbaa jeesuu jirti obboleettii jeesuu jirti haadhi jeesuu jirti diin Oromooti biifadhaa battaladhaa qara inni nyaaphanu akka Booranaa qara waliigalleetti duulle. Gaaffiin koo inni guddaan isa kana bira kunoo
abba gada kuraju arso maqaan isin ammatti shanay jettan kun maqaa nyaabni waraana bilisummaa oromootiif moggaaseedha isinillee maqaa kanatti gargaaramtan maqaan kun maqaa keenya jedhanii ittiin of waaman jiran maqaan kun maqaa dabballoonni bilciginnaa waraana bilisummaa oromootiif moggaase isinillee maqaa kanatti gargaaramuun keessan seera sirna aadaa keessa jira gaaffiin isin gaafachaa jira ijoolleen bosona jiran kun ijoolleen bosona jiran kana immoo mootummaan shanee jedhee maqaa moggaaseef kana keessa gosni keessan firri keessan keessa jiraachuu danda'u ijoollee kana isinis warra kanaa wajjin warra nyaaphaa kanaa wajjin taatanii maqaa achi moggaasuufirra ijoolleen kun karaa nagaa akkaseen irratti galtee yookaan mootummaa wajjin hojjettu irratti hojjechuu moo ijoolleen kun yoo galuu baatte nyaapha jenneetti murteessinaa sanas seera ijoolleen achi jirtu kun ijoollee keessan ijoolleen achi jirtu kun ilmaan keessan ijoollee achi jirtuufis isin abbaa gadaadha warra amma mootummaa keessa jiru maqaa kana isaanii moggaafesis isin abbaa gadaadha seerriif heerri oromoo safuun oromoo in iyyama isin isa dabaafis isa gaariifis isa gabaabaafis isa dheeraafis abbaa gadaadha abbaa keenya hundaati hunda keenyaaf abbaadha tokko ofitti qabdanii maqaa alagoomsitanii nyaapha gootanii maqaa moggaasu tokko fira gochuun sun seera oromoo aadaa oromoo keessa jira abbaa gadaa yoo galteef nagaadhaan galti yoo galuu baatte garuu nuti nyaapha jenneetti murteessineerra nuun jettan itti fufa sababaa keessatti gadaa karrayyuu irraatti ajjeessaan raawwatamee ture baay'ee nama rifachiiftu wanni kunin uummati fula jiru cufa gadaan safuu qaba gadaan aadaa qaba kabajamuu qaba guddoo nama rifachiifte uummati sulleen yoo dogongor qabaateellee yoo dogongoreellee sanyii teenna warraada harka qabu laalamee gorfamuu qaba araarilleen buufii qaba tan mootummaalleen xiyyeeffatee nuun abbootii gadaalleen bir dhaabbannee uummat sullee ka jallateellee oromoon ofiitti qaba ammachuu beeka guddifachuu beeka akka dhageenneetti warri yaksuu raawwateen illee to'annoo seera jala oolee jira jedhanii dhimmi kulleen ilaalamee qulqullaa'ee uummati nagaatti dabruu qabaa jenna kan waliigallee dubbanne jirre. Hedduu galatooma abbootiin gadaa keenya yoon dogoggore namaaf kolchaa waa'ee keessan waan baay'ee otoon haasa'uu barbaaduun of qusadha. Seera cabsuun barbaadu safuu cabsuun barbaadu kabajaaf ulfina guddaa isiniif qabna abbaan gadaa abbaa biyyaati utubaa biyyaati kan gadde kan jajjabeessu kan cabe kan sirreessu kan wal lole kan walitti araarsu abbaan gadaa waaqaa muudama seera waaqaatiin nama geggeessa seerri waaqaa immoo dheeraaf gabaabaa gurraachaaf adiin jedhu hundumaa ija tokkoon ilaala isa aangoorra jiru isa aangoorra hin jirre isa morkatu isa morkamu hin jedhu hundumaa ija tokkoon ilaaluu qaba isin keessa garuu warra miila galfate jira warra harka galfate jira abbootiin gadaa keenya dhaabbadhaa of ilaala fooliin abbaa gadummaa sun isinirraa deemaa jira fooliin abbummaa sun isinirraa badaa jira garee tokko qabattanii garee tokko irratti labsa baasuu jalqabdanii kun immoo abbaa gadaa irraan eegamu seera keessa isin jiru safuu oromoo qooda oromoo keessan jiruu isiniin jechuudhaaf kanaaf har'aaf waa'ee keessan asuma irratti hin qadaada gaaffileen isin gaggaafadheef immoo deebinaa laattu jedheen abdiin isin eeggadda abbaa gadaa kuraa jaarsoo waan ana isin gaggaafadhe kanaaf waan na dhaggeeffattaniif hedduu galatooma. Pirogiraamii keenya qanqeeshoo uja daawwachuu feetan sabiskiraayib nu godhaa laayikii illee nu kennaa koomeentii illee nu barreessaa waan argu feetan illee nutti himaa isaaniif hinna naga qabaadha. And we would appreciate. Thank you.
damu tota dagge fotto ta kenya gingilcha kenya marsa sagal tammi sadde taffa gujarra sini qabadde du fe sponsora kan no gode gobana and associates gorsa sera barbaddu dimma sera qabdu mutanno gabbata woggota kuda sagali oli horannen oggas tajajullu gammachun kenya guddada gobana and associates bala konkolata bala tiyara dimma yakka imma immigration imma mati dabalate dimmota sera kamurati tajajilani kennina wajir kenya ni mummen saint paul minnesota da tesson 2147 university avenue west suite 117 saint paul minnesota wajir kenya sedeme valentine 15720 Brixham Hill Avenue, Suite 300, Charlotte, North Carolina, 28277 Jurutis Kota, Tajajla Sinif Kennuf Opida, Tajajla Siranut Kennuf, Mamilton Kenya, Ragada, Lakov Civil Villa, 1888, Gobana 5, Lokanamo, 1888, 4623625 Gobana and Associates Saganta Kenya Gujarra sponsor Wangutanif Kabajaf Ulfina Gudasinif Kamna Hawasni Kenya Biya America State of Fate and Magala Fate and Kesa Jiratan Gosa Serayo Barbaden Imma Serayo Kabatan Gobana and the Associate Lakovs Nibil Bila Tokos Adesa Desa Det Gobana 5 Yokis Tokos Adesa Desa Det Afurja Alama Sodomi Jadi Demishan in Kalawara Imma Sera Barako Kolata Barat Iyara Imma Mati Imma Immigration Yaka Kamifi You Gobana and the Associate Balbalisani Banada Dawo tota kenya walnu da gefatani buddas in sagalate fanna saganta itanu daga wala garot naga nabjira da sininjen